oduu gaddaa haati warra aartistii Andu'aalem Gosaa kan taate Qananii Addunyaa ganama saayii tokko irratti gamoo darbii shanaffaa irraa of darbattee lubbuun ishee darbuu dhageenye jirra. Maatii isheetii fi firoota jajjabina hawwina. Artistii keenya Andu'aalem Gosaatiifis akkasuma jajjabina hawwina. Lubbuun nama darbe nama jaadha. Guyyaa har'aa balaan konkolaataa Abuunaa Ginda Birat irraa ka'uudhaan otoo gara Ginciitti malaa jiru bakka addaa Tulluu Aannannoo irratti galagaluudhaan lubbuun namoota 6 kan galaafate yoo ta'u namoota hedduu irratti miidhaan ga'ee jira. Balaan kun kan mudate guyyaa har'aa jechuun guyyaa gaafa tokko ji'a torbaffaa 2017dha. Balaan kun kan mudate tilmaama sa'aatii 6 ta'a jechuudha. Abuunaa Ginda Birat gara Gincii dhufuuti jechuudha. Ka'umsi balaa kanaa qoratamaa kan jiru ta'uu isaati. Social media garaagaraa irratti wanti dubbatamaa jiru nama 40 lubbuun darbee amma ammaatti kan jedhu ta'uu isaati. Kun immoo akkuma beekamu waan qaamaan bira jirudha waan ta'eef lubbuun nama 6 qofa jechuudha kan darbe. Lubbuun nama darbe nama 6dha. Nama ga'eessa nama 5 fi daa'ima tokko jechuudha. Kaan kan miidhame immoo gara hospitaalaatti yaalamaa jiru jechuudha. Kaan gara Finfinneetti rifeer ta'aniiru, kaan Ginciis kan jiran jiru, garaan booda hospitaalaatti kan yaalamaa jiran ta'uu isaati. Dhugaan jiru nama 6 qofti duudha jechuudha. Lubbuun kan darbanidha. Ta'ii amma kanarra hammi kun qofti ta'e hoggaadhamu Waaqayyootu baraarii guddaa nuuf buusa.